Dargaggoonni godina Gujii Lixaatii fi Booranaa akkasumas magaalaa Bulee Horaa walgahii konferensii tokkummaa jettuun godina isaanii dirree waraanaatiif osoo hin taane misoomaaf ta'uu qabdi jechuun marii tokkummaa fi obbolummaa taasisanii jiran. Waggoota dheeraaf mootummaa wayyaanee faayidaa siyaasaa isiitiif Oromoota Gabraa, Gujii fi Booranaa jidduutti wallabdee uumuun obboleewwan lameen akka alagaatti walolaa turuun ni yaadatama. Guyyaa irraa immoo konferensii tokkummaa jehuun galma kolleejjii barnoota barsiisota Bulee Horaatti gaggeeffatan. Konferensii kanarratti abbootii gadaatii fi jaarsoliin biyyaa kan hirmaatan yoo ta'u, uummanni Oromoo Gabraa, Gujii fi Booranaa saba guddaa garaagarummaa yaadaa falaasama uumamu mariin furuun as hin ga'e jechuudhaan akkasumas rakkoo godinaalee isaanii qoraa turee fi qoraa jiru hambisuuf qindoominni dargaggootaa fi uummata Gujii Booranaa fi Gabraa cimuu qabaa jechuudhaan dubbatan. Waggoottan lamaan dabre keessa shira kaabineen faayidaa aangoo barbaaddu Oromoota Sikkoomandoo fi Gujii akkasumas Booranaa fi Gujii jidduutti rakkoo daangaa godina lameenii uumuun wal lolchiisaa turan jechuudhaan dargaggoonni hegeree miidiyaa neetworkii odeeffate tokko tokko nuti dhimma obbolummaa fi tokkummaa keenyaa eeggachuu irratti yaamicha mootummaa irraa hin eenyu jechuudhaan himan.